Nagajir tu kabajam tu tada watu tu Kenya televisioni fana televisioni fana ra kopi adat kan urdu fajiritan kopi ada Kenya ra kan kesi timu kalleti uman adorana warlo kaba afya kasmasimu kaba lit agundariti etate wan kesmatu dule biro madu mabi ya kabachi su kesi tira watu maturan badin garisho ur kesa abutifika nimbro tai saturan kin kakeb saturan malfa kata kanjuru bakichet kan turib galacha Kenya dosa abdujin kan walin turutam isin hanga tumro kopi Kenya tunujina katurtan rede mi kan sina ferutam idosan makada watu Kenya tin bagana ganufte atle bagana gana ekde dagim dawatu ni Kenya akam holtan jenera jalkabarati ato me halli turti kesani turti keti akam ture kanjiro achira jalkam aye gudda galatomi akabiyat dula bir maduma biyati fi wanto tagara gara ta sifama ture jechuda adda gara gara tujira addu warana san kesa tokoda akam dabata media timu fana broadcasting corporate addo warana kanati ogeeyyii miidiyaa fi kanne bir ogeeyyii camera qamule gara gara babba sudan awasa bira ode fanno qabata madan maltu la fajira kanje du gesu kesatti gaye saba chat kanje du jechuda addi gara gara jira kuma si kase de gersan injira awasni karkar gara gara jechuda akajiru akabiya teddo to kodabate to kuma biyatif wa bayo jettati kanje du sana kesatti dabble media rati malte gama kanje du baachu kesatti namota gara stemani ode fanno qabata man olmana dawarana gashana yokinimo kaba lita gondori fak makana wallo kabati ture alfakata kanjedu wayner gwalin tajebe dawatota bran akagenyuf cerana latamti fanas sinis gudangalate fadda kanalati alijiru jechuda ga warana ga fajedamu wabaye tujira motuman yerobai cerake nefi sanabo deram baran norga janiti kan gara warana takagala mutayese jechuda terkam fifro tamuke setti milkain heddu tujira hata utigaru garen shoror kesa tplf kin adabil sabasa ummata tigray jede waamukun maqa kasitin qabsa maqan qabate sochoufi allojjecha ture namoma kesa kanisabas tawusa wa bayira kane madalu ni dandenye jechuda qabata madan burale misoma lubuna mabarbada lubuna mabadu cinati burale misoma akabiyati tajajila kenan akana noti tajajila kenan wa bayetu badejira jechuda akka dabata media takamisen safana tanismo kana kana tajjebera way midan kakapsi sokin badin kakapsi sin kasnir jal qabrato so gara qabeny midanin qabeny ret kakapsi son kasin metin sammu mata kisatin midan kakapsi se akami tip sama sambo demo buralim so marret wantu kakapsi se tidabalu dande kesmatu garen tplf kun jal qaba izi kabarati kanne tarkan fi fudada jade alantane case of gashia magater kasar gachati kanjiru atawti garu irrecalan meshane tifayedame propaganda da soba ugafa kesu kotiyon dale wanjiru sana tifayedamu da sakana ngama saiko dan wantoto to kwani no jetin arrasu asinolin asinole jechun oji sati wagota demi torba kesati nus umri kenya twan argatu refi sena rati baracha kan umne namonni bayenis kara media satau carar gani tifayedamu dan ugajirtu lafakau kesati wa bayetu jere jechuda akatan itti tplf dedebe ature namakami fiu nama obbare yokin garmaron sati dmf wagota demi torba kana kesati na wabaye annatef wabaye kasu yokin ashara to kokaye darbu danda jechuda wanni wada galufi wantra wat to komiti kesumatiyu nanno marafi do wangara garati kaini lola kana yokin mo warana bane aga hafutti de metijira jechuda to ko farat wanti tifayedame propaganda yokin olola soba dan ummata burjajesun oji sasa gudda ture wato to ko qabate wanna qabata malafa jiru yokin free gari qabsi sufatun tayin kana to kas achi takaste raga fajadamu nama wantef qonnambula ratti isana matakoda tani tijiru wantef namar kadu wajru fi namni meshawrana truti uleda nokin wata konsidu fe amma te to suratti tinne churanda garajal qaba atau tigaru gater kasar gachati kanjiru kesumatti mo wantin fayadame kesati olola sobakana ummata burjaje sudaf wanto tagara garati timi te yokin garete do to kotterga do katani ti kandemani racala alkan kan sam fayada manje chuda wanto nakasakasi kun awasat garajal qaba gufute tani turani ata utigaru rayat sabiya birmadumma biya yokin waraka yinyumma biya ti kan jeno nura darbani biyo tabrati fi biyo to lakenya sudani fi kan nembro fudatte nagenya kabachi suke satu abaye to jetama kana kana wal qabate rayat sabiya sanabo demo rayat saboda degers garagara ta sifamu adda warana ratti
ijo dubbi dimicha dafani gudun fuke satti eddo balla qabate da jechu dandeenya atawuti gamatin sammutin kana wofa yedames yerof saati murasa fitta fayadamu nda garu erga sanati kallattini rajru yokin torrini qabate sun ergar gamteti gater kasar gachi suke satta tattaman tarkanfin fudatamu baaye namagamachisa kesumattu social media rawanjru fi lafa qabatamadan addawrana itargame gashanati kainar game kesatti farda lafa yokinimo waldrati fagoda falla waliti kanjru social media kanena ka facebook kana want the debut tplf tarkanfe kasi fudate akastase wanjru face to face fula fulati rayat sabiya wajin wana kanago de jette yaddu wato kon qabu jechuuda kana jechuun insochoa amma te tokko wato ko jechuuda fin carraqa atawu tigeru walantumman rayat sabiyatin wasanan chatin dargaggota angalma ajru wana magamachis kesa atawu garu waggota demi torba kesatti wanto to jecha ture fakenya fi bufata tiyara lalbala bufata tiyara dilad dunya bole jelati tajajila biye kesa kankennu lalbala la salalbalan eddo awata turizimi kesa takabiyat nanno mara ko bafatun tane idamni waligalasa buana chirate argamu wabayeda awata turizimi ti amma diaspora milioni toko garabiyat mu memni serati wamame eddo wan akanena ka dreshe kusen dabalate la salalbala fa warada watamu fi qarra qaban turani ataw tigaru warana tplf banen bufani tiyara lal balaje chuda daku tayre je chuda ndesa wato konamne foddan satu nafin akuma kana dawutin satu nafin wato ko tunafin undasa kesati erga fayadame atike sabu bulera je afri efficient atike sature daku gode yokin mutajajilan alta seti kayne brade be tijru sakana atchi targamne nus wanto ta hargine fi dawato ta branga ture kesati inkun de bisani dabuda fi gana wabaye barbada irmana wasa barbada dabile motummatin tajajila gudda kenu jeramane gaman kesati tplf tarkamfin fudate kanena ka lalbala dabalate jechuda hospitalon nille injiru kanena ma kara fodda screeni televisioni kenyati wanto nagarsa jiru fi diren bufata tiyara lalbala akati tilalama jiru kun qama na chitargamne wanna ijan lalle fi dugan jir mal fakata jenna wasabranga aturre wante bayena magaddisisa ata utigeru sana irga wajjeten boda tarkamfin fudatame bayena magamachisa ega buralem soma kanin barbadan kesa bufanni tiyara lalle bala kanama lalle satokko kanin bros nijiru manin barno takasu dandinya bufatale fayya kasu dandinya isojin ol qabatse mal tajeb dan mal ilalten akuma si kase do wata turizimi akabiya tijran ke sati tok lalbalada nikun gama bratin awasana ne chakoba afmiti akabiyati wanto tabwabu sanke sati warado olana kaban ke sata kadura kas ne jechuda ataw tigeru sakana deb sani dabudaf tigaba tamam biro turizimi nanno amara obo tahir achitar gamani deb sani jarudaf yokin dandamachi suda bayanachi sudaf edon kun dafi tajajile ke sagale gali barbada mokkar gamsisuf gali na tirar gamu kan nem bro bufatare kanena ka bufata telecom fi warrembro achrati karchar gamu yokinimo sharafar gamun sanade bisani bayanachi sudaf indi kun dur sargacho kakabu achitar gamanille media lef ipsake naniti kan santuranje chura nikun gamatokkon warana kana dafani gudunfu gamabratinimo buralemi soma arka tplf in barbada ankana debisani dabu kesatti motumman rafi bulanjiru arka tokkon sanoje arka bratinimo jalanimo wantota barbada ankana debisunimo dirqama biyinura hegdura alonnura guda sakana ratim murmana na wasas olana da jechura wabaye tujira kanafu ergete badin boda wantijiru badi tplf kakkapsi sem boda wantijiru gamo motumatin tarkanfin tplf fudatamu dafani gudun fuda walqapsi se akuma namagamachiste sana alati buralim soma arka tplf kanan barbada an faida analata an akadebiani ijaramanif wantoni garagara sochin tasif majru wantota namatetolani fi amile namatoran kesati ega nanno sindemten umchim sera doctor abi umna walo rayet sabiya ulin wal qabate umna walo nagenya hoganu dan kanisan gagesatwan yerosan fansan mirri misen rayet sabiya fi wanni nagenya qamni nagenya hawalo akam tura kamitib samatu
Mummy Ministera, Doctor Abiy Ahmed, Garatujra, Nano Fari Ninja, Nano Marati Ninja Yetuda, Renanani, Wana Aka or Mummy Ministera to Kotokin, Wakanama, Bia Bruchotokoti, Ojino Jetan, Wabaye Ballada, Missensutra Yatsa, Biatokole, Akamida, Durakam Ture, Ergasi Maltija Kanjeru, Droslav and Otuntain, Mummy Ministera Toko, Biatok, Namnihoganu, Garadoranat, Durakam Ture. Ina jajja dem jettamale indem nan entur ata utigaru umme ministera doctor Abiy Ahmed namni na walin demu barbadu jerani wa mi chade san indemani sulu masara ya tsabiya chijira kutale awasa garagara armatani ru ata uti umme ministera addawrana targamudan kanembro kakasun sani warana akka abiyat tplf wagato ko olif biyerati banekana dafani bokonna to muraqabsi sudafi shora gudda katabate misensun rayat sabiya itiyanne asofsi suvialle ojimo jettajrancinatimo wanto takasino gudunfani tikanisan jiranjechuda sakanaf yanni gababan yokin buan mumme ministera gara hadda waranati himaludan ojo jetamu qabu ogansa olano rayat sabiya wali wantonni ojetan yokin odefanno wal jijiru matansa debenimmo malti jira kanjedo ccigani ilalen debiun sani miradda sanke satta kaume guji alkanif guyara warana wante bokonna ninjiru tariti dabare dan tawdanda timida yokin gare dan tokoyo alkano jete guji amonikan ojjechu danda jechuda karraftu daworana kesa mishigi kanjenu jechuda daworana kesa male alisi mijete miti sakana walqabsise bokonna hamma irrajiru kana afura era ak awasni bafatuf kesumana nono marafina non afar jechuda kanen ibe rakko kana afyokin adda warana irratti banen kana af saqlaman akabiyati wota usna no len kun qef qabenya san rabu qaniru jirenya o ature ke sati bani arkana malalaniru ataw tigeru tarkamfi erga mumme ministera garasti malaniti fudatamen buanda chate galmausa awasarralle akuma kana misense tarayat sabiyarati ode fannera walinis bubulle rawantef mirijir malfakata kanjedu dugadu bachuftanan misense tarayat sabiya fulisani nama addawrana jirum fakkatu malif gamachu gudda ke sejira njifanno ngal ma ajrus ak makana nama bon sakabi yatu ante borptan sa senate ye wander buda adwarratu antonitan goton heddun sabab sablamone dunne termatani aga guyara njifanno adawajeda mi wanti kabajamu sanarati wan gadinirranne amma tarkam fin tplf ret fudata majru achike setmo qodni mumme ministera doctor Abiy Ahmed baatan olana da jechu dandenya ga andukunimo gater kasa tplf fif kenisisu ke satti safisa ngarabu konna duma tfidu ke satti wa baye wan qabuf buan argame durastureera ergasan achi targamani dacha dan argamera jede yanaka gazesa tokotti akkan ode fanno misenso taraya itisabiya rati fula sanra kan dubesetti buan gudangal mayra ega njifonno wengal man ke sokin bo wengal man ke sokismatu garen shuror ke sa debli saba somata zegrai kun bakke wonitti daadatu yokin ingaddi sokin mo namunan gaddi su jede bakke wonitti daada chature ke sa Doni gashana sotok gonda gashana kungaru hogansa Dr. Abiy Ahmedin barbadair ras aremaniru shakanan malunjet kan kesa be kufi lolita bajedo gotonni oromo fi kanen biro durant ranjechuda mumme ministera akuma gara addawranati imalani yokin dulanin karafoda televisioni bayen kenyarga turre arkasani tikabani ammasira sunimo gashana da borgaro ci jira jira ni dubatan ituran wanna dubatan san immediately guyala mafati wodu hameje de wambaye wanto tana mota gammaci sanifi akka lam Ethiopia ta kotti namni walcinari ru dafacci ke satti gaye gudda kan tabata de jechuda dawwarana gashana yero de radaf ittifayda maniru concrete da wano jetame baye gadi fagoda dabidan wojanko de radan jere nofin gafan ke sasenu agasmara mulatu akatan don't meshawara naka watan ojeta mirafi meshawara na gurguda kanena ka tanki kanena ka matrayasi fi kanen broti tanki mo manake sagalchani manatoku kan gashanati jechuda manasana karaful dura girgida kin aba qaba bodarran tanki galchani jechuda mulatu asiyach gafalaltu mulatu garu kara tanki sun bawduwa murma saba sani tijiru jechuda fagenya tigafa laltu dinna no kana jira jette yaddu atawti tplf apshalu makasi fa fa yadamera kungaru lagasanche sun dandeñ
konkriti yokin dawwarana gashana bayedu batamuf sana cinatti tanki mesha guddada isakana dawo fakke sudan bolake saka wan dandenye yokin dawwarana ke saka wan dandenye mana jirato tananno sana mana tokko karadu dubadi gani full duran dabaqaba mullatu jechuda manuma sirri dabata jira boca man tokko abatu qabate jira tawu tigaru dubarran galchani ittifayda mufturan isakana unda sabar badesu aga gautti okinimo aga sanalle boji utti demeti jira raya tsabiya jechuda arsana kasikun gafa kafalamu arsal lubun jirata madawun injira wabaye jira ali wali galasa garu tplf gater kasar gachisu ke satti raya tsabiya rafem bullewante mumme ministera dr abiya imed garast dulunsani tofta lola durani sultu tura wantef yero garagarati profiling sani okin CV sani kan dubatu ke sati inikunimo misenso tara yat sabiya arrajranif akka odefanno dabalatati te onnatani ojechudan ofkenna ojechudan abidde manadufi wayadan namso da romon minikun malida namni wanqa bundulera dirqama meshawara na qabatte fotun tane onne ketin yokin kesa ketin as nande mana monde jiran baye jiru darga gonne dunna no gara gara rati romi arasi ofudatte de mani ru jechuda atletonne de mani ru atletin dre sportit mele dre warana ti ro baye anaka ko targem beku ataw tigeru kanenaka faisale lisafa commander atlet marcos gennatifa akuma kana gazanya barrafa kanen achi targaman kesa ati kutale wasa gara gara ti warga mega kafa kenya tikasne mele kamu me ministeramo wamichitaisan sana wali walqabate gashana targamu sanitin buan argame dawwarana guddada jede ittamana turefi kanatti fayadamnan biyetu wachun danda yadajen ololeso badura kazne kesati wantota akka propaganda ti fayadama turi kesati indikuni satoko jechuda atawu tigeru yirum rasa kesati ergamu mem ministera gasti imalani tarkam fifudatamu qabu awasa nanicha dabalate ogansa olano rayat sabiya walini odefanno waljijiraniti alli achitigal mai buwa qabatamada baye na motas dawatoni kenyas arganiti kanjiran media ledan ero baye eno mordo fuantef wanto takabiyat qawaman kesati gurna manda kesa kanjiru tarkam fin tplf firat fudatami esage kanjiruda nikunimo buwa gari gal mesa kanjiru fi achikesatimo mumme ministera galasti maluts emalun sani okin dulun sani awasa kan nembrolle akka galasti bobbasi okin csu wanqa bunilla akka kabiya takarma to kariruf buagu darakin taise wantefi allu wali galasa gashana yerof qabate turera ataw tigeru amma dawwarana sana umna maskanati basi wajjete sana gara buralemi somato to debiste gashanan kilometra kudala manga kudafuiti jerama wanti kofura meyokin kotamesun dawon warana kotamesun jechuda baye guddada mulu undasa kesade mtefitu undandesu janargine kesase ne rawantef erga sakatame malte do to kotti fanjif kanem biros gates akasuma ergana antane ergan duye margin je tajarti na reka jiran sana erga gaddi se ari dawa baye ska yede mwan ndaw sakatane sakata swamid sente wantoni dawa chi sunjira sakana ratti umna chiratti fayda mesana otu gara burale misomatti gara nageñatti okinimo sammu kulkulluno to yadira teeti e sana magesisa umna chiratti besun gara misomatti fudebe amma moje takanjelu namni kamusha meshallagun okin tilmaye bira gawdan dawantef yalera ata utigaru yalin safa shalaira yalin fashalaemmo dursumma misenso tarayat sabiya akasuma lamile etiopia maran jechulani way sakota wati kunun jirime sokotanis kanen gashanatanani tplf fin qabamani turan kesati atawti sokotati wanta namagadisi kesad dalonit karamu college barse sokotati inikun sena yero dira qaba wasanani charaka ode fannetti jechuda atawti garu tplf akka yero sanatti ittifaya damature college sun sararka saygate kanijara mejechuda ndesa library kan manakitaban qaba eddo labio kinimo wantoni garagara yali tikige famuni qaba akkasitti wan kana fakkatu kana amma karafoda television dawatoni kenyalle akuma kana dawacha akajiran jechuda kun college barsota sokotati atawti garu ojinala tasise amma dande garama qaletti imalchisu sarra afimmo akuma ndurasi kase ergan duye margin jette jartina rewanjelo sun sirriti tplf ni ibsa jechuda
kesuma kannena ka fakenya fi ama want la lajru kun meshale muzika ti jechura keyboard fi kannen bro turani computer mo hardware isa disen demu sakan caccabse yokinimo gubes brass debia kanden de gara makale ti dem sufi kanden dabemo accumatti faida nalata sun oji sa warajal qaba ke sa ti jechura wantonni dubbatamu fi malle wantonni baye gaddisi so fansi qabatan tplf yokin adabil saba sa matati gra abutin ojjetaman ke sa ti wa baye tujra ga safo wasafille wanintane admale wantotatan ojjete ti jechura itqulqullaun wantu baye da kaine ojjete brade bi lalbalasu kaste sokotasu kaste legend ni barsota sokota kun senada kanini qabu jechuda sakana wal qabsise wa bayeto wantas na magaddisisan odu fi ode fanno na duran braga ture college barsota sokota kun baye tajajila yrode ra kenna kan ture gauni nitin baratoni gafa graduate godan e bifaman uffatana tunafin accit barbade set kanini bradebi wantoto kini mok warreni midani ni qaqqabse kesa kini wantoni midan qaqqabse kesa buralim soma kesa la blim fayya santok mi isarret wanunje kesuma gashina ra kilometra ko lama demte konni eddo jeram torgata hospitala sararka jal qaba wadilati jechuda hospitali kun ana daf kai ne jarama ta wuti garu sadarka sai gatet kai ne jarama ka cerra awasna nanno sana cerra qaba jechu dandesa hospitali kun eddo cisani yala man qaba hospitali ana rajru do baye tin qabu eddo bakaksani itto dan qaba ata wuti garu garen tplf fakka dawara na titi fayeda mature atike sabubule garaduma gafa atike sabau fayda na lata sai de musa doktorota atike sajrani fi dirqam atike name bawachu baachun qaba da na citar gine du business wantota kasan kesa tijechura hospitali tarkajel qabawa dilakun tajajila heddu kenna ture hospitali kun dubartota dawumsa ganif tajajila kenna hadoli fi daimanif tajajila kenna dergagota kako fakka kef tajajila kenna ta utigaru garajabinni tplf agamitti kanjeru sana sirititti ofif sera jechudan desa hospitala jechun namakami fu tajajila kan kennu da college jechun namakami fu dalonitti qaramu da dukusatan iddotti yala mudo hospitali sarkajel qabawa dilakun jechuda ata utigaru tplf garajibna sat tagarsise meshale nafayedu jede garama qaletti malsi sudan fi atejechuda kannen yo afan awasna anicha tajajilu inqaban jede mo barbadese brade biu satin walqabsise hospital li amma kara fodda televisionitin dawatoni kenya kun dawata jiranille kuma kana kannen tplf in ojina latani fi bayina magadisa hospital kun kesumattimo kan sigadisisu namni bayen igan kenna digni kenna mekun gara bufatale fayya satawu hospital lota akasi kana kanena kabar badani kana sena ergasi gara banki digat de mayachura digni walit kamame diga walit kamame kana le enyu funta injede ergasangala ni ba ni fa ya takofo latun tane samusa ne agam kulkuluda namoma akam inchalaki sisa wan sa jetan namoma ke sa wantu samba san ke sati digni namuta gara gratin arjomame hidame tai dangalase yerodemu malsit dagama wanjedu ofike si yadu dandesa dawatoni kenyas kanenu rage fachaf nu dawacha jiranis yadu bragawu dandawe chura digno litikama mekun gara banki digat kandemu da ata utigaru akko jiranolle dangalase babakakse malmal gode watokko tajajina lata se edemu sa dawonne tikanjiru ega humni walona genya kun injifanno akana kan nigalme sufi geurata banta keessa de gersu mata satok me sinis bakasan gafa jirtan de gersu mata karaddadatin humna walona genya tif qabature wantef de gersu mata kun de gersa wasa kun hangam humna ta fi turelata durakuma kasne adda garagaratu jira adda waranatti rumadani kanin nirma ci fana adda waranatti ogeeyyii miidiyaa kallati garagaran bobba sudan awasaf wan tarra yagamu odu fode fanno yokinimo ala waqtawa jiru qabatamadan mal fakkata kan jedu dagge fettota abdawato sabret qaqqabsi sudaf wan to tatino jetto yokin kayo qaba kayon samo awasni wan qabataman jiru burjajeen sarati bilisate wan nadu gajir to qabatu fi gama sanan fana kan jama ta jechuda tajajila garagaraki satti rumadera ata uti garu kabiyati wantota rayat sabiyawna chisankesati degersta sifamu
kanneen kobee qulqulleessa irraati qabe aga abbootii qabeenyaa yookiin immoo dureeyyii akka biyyaatti jiru jedhamanitti kutaaleen hawaasaa garaa garaa achi keessa jiru jechuudha. Nama hundumaa waamnee bira ga'uu waan hin dandeenye. Fakkeenyaaf adda waraanaa gaashanaatti ministeerri dhimma alaa sangootaa fi re'oota akkasuma uffata qulqullinaaf kan oolan shamarran achi jiru dhiirrii fi dubarri tokko miti uumamaan wantoonni garaa garaa isaan barbaachisu jechuudha. Qulqullinaaf kan oolan wantoota akkasii arjoomuudhaan achitti argamanii deetaan ministeera dhimma alaa adde Burtukaan Ayyaanoofaa achitti argamaniiti kan isaan wantoota akkasii arjoomanii jiranii bulchiinsa magaalaa Finfinnee fudhachuu dandeenya. Fageenya dheeraa deemanii warreen arjooman keessaati kutaaleen hawaasa garaa garaa argamaniiru. Inni kun abaloota akkas abaloofaatti hirmaate qobaatu hin taane akka fakkeenyaatti kaasuudhaan malee hirmaannaan taasifamu kun raayyaan ittisa biyyaa adda waraanaatti argame waan hojjechuu qabu waan ittiin leenjii hojjechaa jira. Duuba isaa irraatiin garuu si waliin jira jechuudhaan lammiileen akka biyyaatti jechuudha akka Itoophiyaatti sabaaf sablammoonni walitti daa'amanii tokko ta'uudhaan waliin dhaabbachuu nu barsiiseera waan jedhu fudhachuu dandeenya. Raayyaan ittisa biyyaa immoo sana duwwaa miti deeggarsi taasifamu onnachiisee tarkaanfii TPLF irratti fudhatamuu fi gatii harka isaa argachiisuu keessatti wantoota hojjechuun irraa eegamu yookiin dirqama birmadummaa biyyaatiif fudhatee bahe faajjii yookiin immoo alaabaa biyyattii ol kaasuudhaan wal qabsiiseellee waa baay'eetu irraa eegama jechuudha. Gatii harka isaa argachiisuu keessatti deeggarsi namoonni kutaaleen hawaasa garaagaraa baadiyyaa magaalaa irraati namoota dhuunfaa irraati aga abbootii qabeenyaaf hojjettoota mootummaa irraati deeggarsi taasifame. Hoggansa raayyaa ittisa biyyaa miseensota raayyaa ittisa biyyaa onnachiisee gara boqonnaa dhumaatti lolli TPLF ofiisaa banee ammas deebi'ee gatii harka isaa argachaa jiru akka xumuramuu fi wantoota carraa saaqanii fi onnachiisan keessaati warra adda dureedha. Adda waraanaa garaagaraatti hirmaatee jira. Addi deeggarsaan jira. Tolooltummaan hin jira. Kanneen maatiin duultoota gargaaruun hin jira. Waa baay'ee jira. Raayyaan ittisa biyyaa adda waraanaa jirutti waa baay'ee hojjetee wantoota jiru keessaa akka fakkeenyaatti sii kaasuu fi akka Oromiyaattis ta'u akka biyyaatti iddoo garaagaraatti maatii duultootaaf callaa sassaabuun waa baay'eetu hojjetamaa jira jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaa adda waraanaa gaashanaatti argamu maal taasisitti fakkaata? Waraana gaggeessaa jiru cinaatti yaada tokkoon wantoota lama harka bitaaf harka mirgaan jechuu dandeessaa. Waraana gaggeeffamu cinaatti hawaasni achirraa buqqa'eeti jira. Ganna hojjechaa bahe hawaasni amma buqqa'ee amma immoo deebi'aa jiru kun jechuudha. Erga waraanni sun gara boqonnaa biraatti ce'eeti hawaasni deebi'aati kan jiru. Gaafa deebi'u garuu waan facaase sana kan aamaaf ga'e yookiin immoo walitti qabaadhaaf ga'e erga yeroo irraa darbeetu waan ta'eef erga badeeti kan achi ga'u. Garuu raayyaa ittisa biyyaa miseensonni raayyaa ittisa biyyaa wal mari'atanii gama tokkoon haamanii waan sana jiraattotaaf gara callaatti jijjiiruudhaan gama biraatiin waraana akka biyyaatti baname kana keessatti qooda isaanii ba'achuudha. Waan irraa eegamu ba'achuu keessatti waa baay'ee hojjetaniiti kan isaan jirani. Isa kanaaf kan taajjabe. Mee gaaffii kun kan biraa tokko maal keessumatti turtii keessan achi yeroo achi turtanitti wantoota uummata barsiisuu danda'an yookiin immoo irraa baratamuun illee kan danda'u waan hin irraanfanne waan haasawu qabeetu jiraatu kaasuu dandeenya. Adda waraanaa kutaalee hawaasa garaagaraa jira jenneerra. Raayyaan ittisa biyyaa fuuldura jiree jira. Raayyaa ittisaan boodammoo wantoota baay'ee jira. Dargaggoonni naannichaa, hawaasni naannichaa kan of danda'u jechuudha. Kan humna hin qabne baay'een gara boodaatti yoo deebi'u waraana waan ta'eef TPLF atumna hin qabdu hin jedhu. Kan arge hunda yoo arge yookiin lubbuu balleessuudha yookiin qabeenya barbadeessuudha. Haa ta'uuti garuu raayyaa ittisa biyyaa kanaaf utubaa ta'uudhaan boodarraa immoo warra fuuldura jiru sana deeggaruudhaan wal qabsiisee nyaata qopheessanii garasitti dhiyeessuun hin jira. Otoo nyaatiin waraanuun hin danda'amu yookiin immoo waan akka biyyaatti baname kana ofirraa gaggeessuun hin danda'amu waan ta'eef bishaan dhiyeessuun hin jira. Nyaata hawaasa irraati walitti qabamee dhiyeessuun hin jira. Wantoota garaagaraa haala mijeessuu keessatti dargaggoonni qoodarraa eegamu ba'achuudhaan milishaan hin jira. Hawaasa naannichaa hin jira. Kun hundumti immoo meeshaa waraanaa guutameef miti. Addi waraanaa yookiin miseensonni raayyaa ittisa biyyaa fuuldura gaafa hiriiran boodarraan immoo maaltu barbaachisa kan jedhu wantoota garaagaraa dhiyeessuudhaan hojiin hojjetamu akka biyyaatti wantoota nama boonsan waan ta'eef yookiin immoo quncee wal gargaartee arba'iitti waan jedhu sana adda waraanaa gaashanaa gara godina kaaba lixa Gondorii fi akkuma kana walloo kaabaatti gaashanaan immoo iddoo waraanni yeroo dheeraadhaaf irratti adeemsifamedha waan ta'eef akkasitti namoota raayyaa ittisa biyyaa cinaa dhaabbatan maaltu isiniif guutamuu qaba jedhanii namoota gaafatan humnaanis ta'uu qabeenyaan namoota bira dhaabbataniif keessumattuu
korrajira wabayejira wanta tabarbaachisan yola magabati toko kennudan wanta tojeta mankesati akabiyatu wanta ta namabonsani fi garafuldratti abdina matoran kesati siominni jiru garafuldratti waldagese yojette burdajain sati plf fi facay kana kesakulqulofte yo akamma walgargarte wanta garabiyatu vekana debisudan yokin gater kasargachisu kesati wanta tojeta mankesati waldubisani demun qindominni jiru wanta tunamattulan kesati warra adadvera wabayejira saatin kenyas wanu dangesuf kana fakkata Ato gela chakenye dosa abdi kishmatu adorana wallo kawafi kabalit gondarit tate wanta turan kishmatu garishuror kisa abut fiergamton nisam mitnasani burali misomarat kakebsani fim hallechi ture malfakata kanjabda wototawafi la gift za kenya tif wan nungesef edu sugelatefa nolfan atile gela to Ega kabajamtota dawotota Kenya kopina da kuyara kumama dawotana kumama da geshan imam adora nam waloka bafi kabalit agunda ta ture malfakata kanjan ufi mira humna walona genya biya Kenya lalse maltu ta ture ammo malkes jiru kanjan raj galacha Kenya dosa abdiyo jinta simne kanafakatam si marisutin o kinimo marisutin andag medeksa wajin tureram isinis jelik abakastani angab maati mojin wantur tanif ulfa da galato masu ninjanna kopile Kenya fanulin tutsigari